akam jirtu hordoftoota keenya kun ETV afaan oromorraa tamsaasa kallattii simbira ga'uudha oduu isinitti himuutiin kan isin waliin turu an Balaachoo Jabeessaati. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee jiraattota naannoo Tigraay fi deeggarsa midhaan nyaataa geessan naannichi tasgabbaa'aa jiraachuu hubachuu dubbatan. Abbootiin gadaa fi haadholiin siinqee magaalaa Maqaleetti simannaan akka isaanii taasifames himaniiru. Guyyaa har'aa magaalaa Finfinneettis deebi'aniiru. Wantoota naannoo Tigraayitti argan ilaalchisuunis miidiyaaleef ibsa kennaniiru. Abbaan gadaa Booranaa Kuraa Jaarsoo magaalaa Maqalee tasgabbiitti deebi'u arguu isaanii dubbatan. Lafti sun command postii jala jirti. Tasgabbii jira. Hoteelota kanaan dur cufamanii turanii banamanii jiranii baankonni adda addaas qarqara hojii al ta'anii cufaman amma babbanamanaa jiranii yaabanamanii. Algaarii tasgabbii kee jirani garuu akka warra irraa dhageenneetti jiraattota jaarrolee naannoo sanii irraa dhageenneetti wanni guddoon harka nama qaba. Uummatillee buqqaa'ee jira. Maatiin amma aduuf qorru keessaatti bada jirti jedhanii. Abbaan gadaa Gujii Jiloo man oogama isaaniitiin uummanni magaalitti haalaan akka isaan simatees dubbataniiru. Uummata Oromoo bakka buunee uummata Oromoo geessaaf midhaan kana jedhee bakka buusee nu geessee uummata isa ilaallee Maqalee dhagginee yoo achiin baanee warra isa dhagginee deebinu warri sunillee uummati biyya sanii uummatti Tigraay simannaa guddaa nu godhee. Nami hagi magaala san keessa jiru nami achi keessa jiru simannaa guddaa nu godhanii akka dansaa nu simatanii fudhatanii uummata sanii beelaa sanii midhaan uummata Oromoo bakka buunee waan geessinee nagee hangallee fi uummata keenna Oromoollee dalla arfanuu ka jiru ka ta'ee nu laaluu ka borullee nu dhagguu ka ammallee nu dhagguu ka boru nu gaafatuun uummata san nagee hangallee jedhee qaama mootummaallee nagee hangallee jedhee itti dhaamaa. Haati siinqee garicha waliin imalinis amaanaa uummanni Oromoo isaaniitti kenne uummata Tigraayitti laachuu isaanii himaniiru. Uummanni Tigraay uummata gaariidha. Uummata jaalala qabu. Simannaa guddaa nuu godhanii karaa irratti ililchanii abbootii gadaa hawwatii siinqee nu simatanii haa galatoomanii jedha. Sanitti aansee ilma keenya gooticha keenya jeneraal Baacaa Dabalee achitti arganne aaddee Mufaariyaatillee achumatti nu simatanii baay'ee gammanne gammachuu guddaa dhangallee Maqaleen biyya jaalalaati Tigraay biyya jaalalaati waan nama muraasa ta'een garuu balaan kun irra ga'uu danda'e Oromiyaan. Biitti uummanni Oromoo sirna gadaatiin bulanii sirni gadaa immoo jaalala hammata'a hawwata'a isaan obboleeyyan keenna ta'anii gargaarsa garagaraa irraa godhanii mootummaan keennas qotee bulaan keennas wanta kana obboleeyyan teenya kan rakkatanii hawwatii teenya kan rakkatanii ijoollee teenya warra rakkatisanii nu geessadhaa jedhani. Geessinee fi waadaa isaanii bakka hin geenye isaanitti kenninee milkoofnee nagayaan gara biyya teenya taate Finfinneetti deebinee jirra galatooma jechuun barbaada. Ministeerri muummee itti aanaa fi ministeerri dhimma alaa Dammaqa Mokonnoon ministeera dhimma alaa Oostiriyaa waliin mari'atan.
Ogantoonni lameen marii isaaniitiin duula olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraayitti raawwatamaa jiru irratti xiyyeeffataniiru. Haleellaa Murnee Abuuti raayyaa ittisaa irratti raawwate booda tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu yeroo gabaabaa keessatti xumuramu isaa obbo Dammaqaan ibsaniiru. Hidha haaromsaa wajjin wal qabatees jaarsummaan gar-sadee gamtaa Afrikaatiin eegalame akka itti fufu Itiyoophiyaan fedhii fi ejjennoo cimaa qabaachuus himaniiru. Ministeerri dhimma alaa Oostiriyaa Aleksaandar Shaanlaanborg gama isaaniitiin mootummaan duula olaantummaa seeraa kabachiisuu naannoo Tigraay yeroo gabaabaa keessatti raawwachuu isaa fi dinqisiifataniiru. Yeroo ammaas gargaarsa namoomaa irratti xiyyeeffachuun akka barbaachisus eeraniiru. Mootummaan Oostiriyaa walta'insaa fi michummaa mootummaa Itiyoophiyaa waliin qabus cimee itti fufas jedhaniiru. Qabeenya naannolee gammoojii jiran hanqina beekumsaa fi dinagdee irraa kan ka'e sirnaan hojiirra oolchuun akka hin danda'amne himame. Naannolee gammoojii bishaan gahaa oomisha qonnaatiif barbaachisu qabatamaanis sirnaan hojiirra oolchuun hin danda'amnes jedhameera. Marii mata duree Addis Hoogi jedhuun waajjira ministeera muummeetiin qophaa'e misooma gammoojii fi naannoo horsiisee bulaa irratti xiyyeeffatameera. Teediroos Tolaa dabalata qaba. Dhimma misoomaa fi fayyadamummaa horsiifatee bulaa naannawa lafa gammoojjii biyyattii irratti kan mari'ate. Mariin Addis Hoogi tibba kanaa rakkoo jiruuf fala ta'uu qabuu fi dhimmoota walfakkaatoo biroo irratti mari'ateera. Marii kanarraas yaadi galtee rakkoo fala ta'uu malanis kan ittiin akeekamudha. Marii kanaan haalli hirmaannaa misoomaa fi investimentii damee dhuunfaas ta'ee kan mootummaa daangaa ta'uun guddina tirataa naannawa horsiifatee bulaatiif sababa ta'uun yoo eeramu faayidaan biyyattiin irraa argachuu maltuus kanaaf gufate jedhameera. Horsiifatee bultoonni biyyattii dagatamanis bal'ina lafa biyyattii keessaa lafa harka 60 ta'urra kan jiraatan yoo ta'u baay'inaan immoo baay'ina uummata biyyattii 114 gahan ta'utu ibsama. Marii kanarratti dhaabbilee biyya keessaa fi biyya alaatti gorsituun dhimmichaa Aadde Haniyaa Hasan ilaalchi horsiifatee bultootaaf kennamu haala ittiin miidiyaaleen ibsan irraa ka'uun rakkoo jiru kaasaniiru. Miidiyaa laa imidarrego representation baxam tilgaaf yaallee misliinyaa liikabti ciraata kattiloo miheedu. Haalli ittiin miidiyaa irratti kaafamu iyyuu hanqina guddaa qaba. Eegee loonii hordofanii kan deeman jedhama. Kun arrabsoo yookaan tuffii guddaa natti fakkaata. Horii qabeenya guddaa ta'an kana akkamiin bifa itti fufiinsa qabuun iddoo tokko qubatanii irraa fayyadamuu danda'u kan jedhudha. Tasa fayyadamoo ta'uu hin danda'an. Uummanni yoo iddoo tokko qubates horiin socho'uun jiraachuu qaba. Hizbuun isa firsilaan kabtuu gin mobiilitii linoorichi gaggabaa. Gorsituun kun misooma roga maraa keessatti horsiifate bultoota hirmaachisuuf xiyyeeffannoon hin kennamnes jedhu. Bizu gizee poolisii dhochi arbutaa jiran adiresa argu minaalbaat gaappii nuuraa bilan sinnaawaraam. Lamisaalee hawn firisoos fuul. Imaammatoonni jiran horsiisee bulaa kan qaqqaban kan fayyadan miti. Qabeenyi achi hin jirus jedhama. Garuu qabeenyuma achitti misoomu jallisiin achi jiru horsiisee bultoota kan fayyade miti. Kanaaf horsiisee bultoota hujumaanni fayyadan diriiruu qabu gama qonnaatiinis. Beeladootaa fi horii gaanfaa alergii biyyattiin gabaa alaatiif dhiyeessitu keessaa harki 95 kan argamu naannawa horsiifatee bulaati ta'utu himama. Haa ta'uuti horsiifatee bulaan fayyadamoo akka ta'uuf adeemsi fi hojiin waliigalaa hanga ammaatti ture hanquu guddaa qabaachuu ibsan hooggantootni naannawaa horsiifatee bulaa. Kabti kalalla manoora jechuun ikoonoomikaalee sarbaa maraga jechuun. Selezi innasuun innaas firri noomino piroogiraamu. Hireen jireenya horsiisee bultootaa beeyladoota isaati waan ta'eef yoo horiin hin jirre horsiisee bulaan diinagdeen isaas hin jiraatu. Kanaaf ta'uu kan qabaatu sagantaa qubsumaan horsiisee bultoota bakkatti sochoosuu otoo hin taane imaammata horsiisee bulaa fayyaduu danda'u baasuudha. Gabaasni abbaa warraa hangana qubsiifne jedhu amma akka milkaa'inaatti ilaalamoo hin qabu. Maal fayyadaman kan jedhudha. Hujumaataalee rakkoo naannawa gammoojjii furuu irratti xiyyeeffachuun hojjetamuudhaaf karoorfameera akka jedhan ammoo deetaa ministeera qonnaa Dr. Mandafroo Nuguseeti. Sitaayyuu yenabbaruut chigiroochi mindinnaachaw yenabbarow yepaastoraal siistam laay. Rakkooleen ijoon turan maal seetan? Hojii misoomaa naannoo horsiisee bulaa mootummaanis ta'ee dhuunfaan kan hojjetaman keessumaa qonni gurguddaan banaman faayidaa hawaasa naannichaa kan eegan miti. Kanaaf hawaasa naannichaas miidha. Misooma qonnaa sanas gufachiisa. Itti fufiinsa dhorka. Kallattiin gara fuulduraa keenyaa misooma hawaasa naannoo fayyadu danda'u ta'uu qabaa jechuudha.
የአከባቢውን ማህበረሰብ ተጠቃሚነት የሚያረጋግጥ ልማት ነው አሁን የወደፊት አቅጣጫችን ማለት ነው ሀታውቲ ከናምቦዳ ቀበኛ ቢሻኒ ሰባቦታ ጋራጋራቲ ኖቶ ፋይዳ ራይኖል ፈሚናፈን ስርናን ፈየደሙን ሄዱ ሙርቴሳ ተው ዶክተር ማንደፍሮ ንጉሴቱ ሂመን የወደፊት የኢትዮጵያ ተስፋ ለውላንድ ላይ ነው ያለን ሀብት ለውላንድ ላይ ነው አለ ውሃ ለውላንድ ላይ ነው አለ አብዲም ቢየቲ ገረፉልድራ ለፈገሞ ጅረጅራ ቀበኝ ቀምኑ አችጅራ ቢሻን ለፈገሞ ጅጅራ ቢሻን ከነት ፈየደሙ ፉምነ ደምኔ ቢሻን ለፈጀላ ከንጉባስ ሄዱቱ ጅራ አመ ከንተው ቀቡ ቀበኝ ቀይ ኦርሲሴ ቡላ ጅሩት ፈየደሙ ቀብና ቀበኝቸ ሁበቹ ደቡ ኬኛ ረኮ ጉዳን ጅሩ ለገን ጉርጉዶን አችጅሩ ዲነግዴ ከነት ፈየደሙ ቀብና ከባቢ ያለን ንብረት ሀብት በአግባቡ አናቀው በአግባቡ አልተጠቀምንበትም ስለማናቀው ማለት ነው ወሊገለቲ ስለፈ ገመው ጂፊ ቀዮርሲ ፈቴ ቡላቲ ኢንቨስትመንቲን ቆንዶፍ ቆረነው ረቲ ቡርፈቴን ዮጀተሚ ቢየቲ ፍሊን ሄዱ ጉማቾ አከደንደው ወልተጂ አዲስ ወግ ዋጅራ ሚኒስትራ ሙሜቲ ማርያተሚ ከነረቲ ሰሚራ ረኮ ዳንጋ ኢትዮጵያ ፊ ሱዳን ከራናጋቲን ቆፈፉረሙ አከቀቡ ሱዳኒቲ አምባሳደር ኢትዮጵያ አምባሳደር ይበልጣል አእምሮ ሁበቺሰን አምባሳደር ይበልጣል ወልተጂ ሱዳኒቲ ሀዋሳ ዲፕሎማቲክ ኮፓይረት አርገሙን እጀኖ ኢትዮጵያ ኢፕሰኒሩ ኮሬን ዲማ ዳንጋ ቢዮ ተለሜኒ ሁንዳይ ሆጂ ኢሳ ኦሶ ሄንቱሙሪኒ ሱዳን ራያቲሳ ኢትዮጵያ ኦላንቱማ ሴራ ከበቺ ሱፊ ናኖ ትግራይቲ ቦቦው ሆርዶፉኒ ረኮ ኡሙ አከኤ ገልተ ዱበተኒሩ ሁምኒ ወራና ሱዳን ቀበኛ ሳሙፊ ኦይሩ ቆናን ቡላሲ ጉቡ አከሱማሲ ለሚሌ ኩማን ለካማኒ ቡቅሱ ኢፕሰኔሩ ኢትዮጵያን የሮ ረኮ ሱዳኒቲ ሱዳን ጭና ዳበቱሲ ሱዳን ገሩ የሮ አማ አዴም ሰፋላ ኦቡሉማ ረጅርቲ ጀዳን ጎቺ ገመ ሱዳኒቲ ራወተማ ጅሩ ናኒቸቲ በዲ ኡሙራን ከናፌ ፋይዳ አካይን ቀምነስ ሁበቺ ሰኔሩ እጀኖ ኢትዮጵያን አመስ ድሚቻ ከራ ነጋቲን ፈላ አካ አርገቱ ጎቺ ቹ ተው በክሲ ሰኔሮ ሪፎርሚን ስርን ሀቃራ ወተሜኒ ወለቡ ማመነ ሙርቲ ፎያ አጅራቹ ማን ሙርቲ ወሊገላ ኦሮሚያ በክሲሴ ፕሬዝዳንት ኢታናኒ ማነ ሙርቲቻ ኦቦ ጉዮ ዋሪዮ ስርና ሀቃ ሲአታፊ ዳቀበማ ጎቹፊ ሆጂሌን ሄዱን ወጀተማ አጅራቹ ሂማኒሩ ታደሰ ተረፈ ደበለ ተቀባ ማን ሙርቲ ወሊገለ ኦሮሚያ ሪፎርሚ ወጎተ ለማና ሲቲ ታይሰን ቁልቁልኒ ተጃጅል አባሲ ሩማ ከነማጅሩ ፎያ ከጅሩ ኢፕሲራ ለብሲ ለኮፍሳ ዲበለ ማፍቁደጃ ሙራኩማ ለማፍቁደቶ ኮቲን ገይፊ አንጎ ማን ሙርቲ ረዴቢን ካንጉርሜ ሲማን ሙርቲ ወሊገለ ኦሮሚያ ጨራ ኦሊየኖ ሰዲቲ ኦልጉዲሴ ሪፎርሚን ሃለ ሚጀታ ኡሙሳ ፕሬዝዳንቲ ኒታና ማን ሙርቲ ወሊገለ ኦሮሚያ ኦቦ ጉዮ ዋሪዮ ኢፕሰኒሩ ለብሲ ተናን ጅጅረሙኒ ኤዱን ዱፋኒ ጅሩ labsintun kulkulin tajajila baseruma amerkanesu kesat jijira fitajirti inikun tokko jijira macarra oliyanno baldisun dufe durani labsitanan dura carran oliyanno dipatur sin harankun carra oliyanno sadi dirire akrufu godejira namni manumurti anat dogongorina ratu mamejerejeru manumurti olana carra sirrefachu argata kamanumurti olana dogongora mejeru manumurti oligala dadachi dilet carra sirrefachu argata kaniyo birda brambo sadarka dadde jibatat dogongori bu ursera umamejira kanjedotay iyachu carar gatwan teb carra uliyanno baldisejira game beratin lafsitan keset imoni manumurti olana af manumurti waligala takumjiranin cuftin gechu abboti sera sadina kelalaman ta ejira kunjechun imenam tokoni lalu irra man abasi sera sadin gaflal tu walam mariyatani wanu jetanif qulqulini dabala gam baratin daddashibata ken rdebi hunde so kan gurme selapsin kunin daddashibata qoranno bodati fi qoranno duraje de chase famejira reformin gam bara sirna manni murti ken ditin karor fatu manni murti ken yero amma sirna karor buarat tiye fat horate isan karor fata isan rawu isan madala de majira ju manni murti tajajila ka kan kenuf seri kudan olantum masera amerikanese amanta ummata horachu fojjatu anta yefi buwa waligala yero derto kisa tamanni murti birgawu fide amanta ummata horachu da kanadde base karore kun kayejira bilisumma mana murti fi murtin mana murti kabajamu da mulalchises marin furame akajro buguyon himaniru otumma sirin demokrasi ambul kisati herri bilisumma mana murti gafkao kayo kayefka iskanat amanne manni murti itojjachajira tojjata masjira lisumma manurtiyon institutional dependency injira
decisional independence kan abdum fa basi rajir kaum sum satu ra ko faida ni sa ummata fi faida ni sa sirna fi kanaf gaf waye bil summa man den murti asom du waye sirna asofna waye faida ni ummata ka wa asofna kaum sum ra yo kan jechu kana wal qabate bil summa man ni murti bil summa sa yegate tajajila jira jira tures jira hata uti ammo hal rakko bak rakko wanji jiran kezat arcati ni jirje chumiti bakka bakkat arcatin ture jira kun wan bakka bakkat bak rakko wan jira fakena akbiya takna no trako nagena chima kesture bak rakko nagena ulana bak rakko nagena chima turetis rakko nakana darbe darbe mulata ture jira kanu jenu gutu magutu kesabane miti dim wal mariatte manjennan bilisumma manu murti baize akum refuzinjer ummatafi wantaef bilisumma manu murti qamnu kabaju qaba kabachi Jesus qaba kun gayena mundati manne murti bilistai tajajila qana afakan jode heran kan bekamtiken ummata kana huwa bilisumma manu murti kabayo ichun fedi ummata kabaju daichu fedi hera kabaju daichu kan waltu dufani mariyatani falli argama jira argames jira sadar kamiru yalqabat kausant kan kaamit kan kaumita mantara murti manne murti ken nirawata marawata muskafa qamni murti manne murti ken dirako mi kabo sirni diri rejira kanoliyen lo kabo leyen no sirre fachu manne murti olana to leyete sirre fachu danta wali galat haga dadajibata manne murti wali galat sibir dabre dadajibata manne murti federalat sirre fachu danta kan komi namusa kaba mu akum rebu sinjede sirni komi namusa tri yefatan diri rejira Rakona Musa darbe darbe hojjettoota mana murtii aanaa hanga walii galaatti jiru mudatu fooyyessuudhaaf hojii maataa diriirsuudhaan xiyyeeffannoo olaanaan kenname hojjetamaa akka jirus dubbataniiru. Naamus dagaagsuu irratti manni murtii akkuma mana murtii walii galaatti yookaan ilaalchi jijjiiruurraa kaata. Tajaajila baseerummaa gaaf kennitu bilisaan kennita tajaajila kennituuf mootummaan mindaa sii kafala kanaacha ammoo wanti uummatarraa barbaadu hin jiru bilisaan qulqulluun uummata tajaajiltu waan ta'eef. ilaalchi kan umurraa kaatu waan ta'eef jalqaba naamus dagaagsu manni murtii waliigalaa tarsiimoo baafate itti hojjechaa ture jira tarsiimoo kanaat taane seerotaa diriire seeronni diriiran tarii yoo balleessaan raawwatamee argame alnaamusummaan yoo uumamte akkamtu furra kan jedhu tarsiim seerrii sadarkaa aanaarraa kaanee godinaa miti aanaarraa kaanee aanaa ofiisarri naamusa caasaan naamusaa jira. Yoo rakkoon sun jiraatu achitti komatame sirni isaa eeggate ragaan dhiyaate akkaataa namni falitti argamu kaa'amee jira. Godin gareen naamusa inspeekshinii mana murtii walii galaatti waajirri naamusa inspeekshinii kan caaseffamee fi kan ogeeyyii gahaa qabu taa'ee jira mana kan keessa. Kanaaf yoo rakkoon naamusa jiraatu haalsaniin fal argata. Kan yoo jennu yeroo ammaa sadarkaa naamusa nurri jiru maal fakkaata kan jiru si dhufuuf. Fooyya'insi dhufee jira fooyya'insi dhufa akkuma jiru ta'ee ammas komiin jira. Hojjataa keenya isaa raawwataa galme cufamanii haa ta'uutii oofiisar seeraa haa ta'uutii abbaa seeraa haa ta'uutii kuwaan garee kana garee sun jettuu miti bakka bakka komiin jira. Komii kana keessa ba'uuf yeroo kamiyyuu caalaa kutannoo olaanaan dhimmi naamusaatiif xiyyeeffannoon kenname hojjetamaa jira. Manni murtii waliigala Oromiyaa galmeewwan sadarkaa aanaatii hanga dhaddacha jibbaata Oromiyaatti baatii jahan darban keessatti dhiyaatan 2,283 keessaa galmeewwan 2,233% raawwatamuusaa pirezidaantiin itti aanaa mana murtii waliigala Oromiyaa obbo Guyyoo Waareewoo eeraniiru. Hirmaannaan dubartoonni siyaasa Itoophiyaa keessatti qaban gadi aanaa ta'uu qorannoon mul'ise. Qorannichi walga'ii hirmaannaa dubartootaa fi filannoo marsaa 6ffaa ilaalchisuun dhaabbilee waldaalee siiviikii wajjin taa'ame irratti ifa ta'eera. Qorannichi walta'iinsa dhaabbata UN Women fi boordii filannoo biyyaalessaatiin raawwatame. Paartiileen 70 irratti akka xiyyeeffatames ibsameera. Paartiileen 70 kanneen keessa walqixxummaa koorniyaa fi xiyyeeffannoo kennuu fi kan yaalan isaan 6 qofa ta'uu qorannichi ifoomseera. Aadaa siyaasaa biyyattii dubartootaa looguu kana fooyyessuun akka barbaachisu waltajjicha irratti ibsameera. Imaammanni qonnaa fi misooma baadiyaa haaraan ji'oota muraasa booda hojiirra akka oolu ministeerri qonnaa beeksise. Imaammatichi oomishtummaa qonnaa guddisuun faayidaa bu'aalee qonnaa gabaaf oolan caalaatti guddisuu irratti akka xiyyeeffates himameera. Wixinee imaammaticha irratti qooda fudhattoota waliin bishooftuutti mari'atameera.
Abdul Nasir Jamal Dabalata Kaba. Ethiopian bo'aalee qonnaa alatti ergitu keessaa gahee olaanaa kan qabu oomisha qonnaati. Tahus garuu bu'aawwan qonnaa biyya alaatii galchitu harka sadiin alatti kan ergitu kan caaludha. Rakkoo kana bu'uura irraa furuuf dhiheessii fi fedhiin oomisha qonnaa akka waliin deemuuf imaammata qonnaa fi misooma baadiyaa irratti fooyya'insi taasifamaa jira. Ministeerri qonnaa ji'oottan torban darbanitti ogeessota damichaa muuxannoo guddaa qabaniin wixinee imaammata fooyya'insa qonnaa fi oomisha gabaa hojjechiisaa ture ilaalchisuun qaama dhimmi ilaallatu waliin walitti hidhamiinsa gabaa oomisha qonnaa irratti mari'ateera. Imaammanni qonnaa fi misooma baadiyaa fooyya'insi irratti taasifame oomisha qonnaa gabaan durfamuu dabaluuf faayidaa qaba kan jedhan ministeerri qonnaa obbo Umar Huseen, oomishtummaa humna namaan hojjetamuu guddisuu, bulchiinsa lafaa, guddina kaapitaalaa, sirna qonnaa teknoolojii fi gabaan durfamuu hojiirra oolchuuf imaammata kallattii bu'uuraa fooyya'insi irratti taasifame ta'uu himaniiru. Qadma kamammaratu bafiit gabaayoon awqa lazaa gabaayaa maamrat. Dursitee oomishuun dura gabaa beektee gabaa sanaaf oomishuudha kan jedhu akka kallattii tokkootti taa'era. Dhiheessa galtee qonnaaf walbittaa fi gurgurtaa irratti caaseffama kana sirriitti cimsinee itti deemuufi. Fakkeenyaaf wanti hundi qonnaan hin xumurramu. Baay'een isaanii ministeera daldalaa fi dhaabbata gumurukaa irraa kan dhufu jira. Kanneen fudhattee gatii giddugaleessa itti baaftee fuulduratti tilmaamuun gamaggamaa hojjetta. Kanammoo carraa miidiyaa fayyadamtee dursitee hawaasa beeksisuudha. Kana bu'uurarraa kan godhateedha. Waggoota itti aananittis fedhii nyaataa dabalaa dhufe qonni soorachiisuu akka danda'uu fi oomisha biyya alaatii galu kan biyya keessaatiin bakka buusuuf imaammata duraanii jijjiiruun barbaachisaa ta'uun ibsameera. Kanaafis imaammatichi oomishtummaa qonnaa daran guddisuu irrattis xiyyeeffannoon hojjeta jedhameera. Gama biraan ammoo imaammata kana keessatti kan hammatame oomisha qonnaa irratti walitti hidhamiinsa gabaa uumuuf dhimmoota guutamuu qaban ogeessonni damichaa yaada irratti laataniiru. Ahun poolisii yetaqarratsoo poolisii raasu wadatti gabaraasi. Imaammanni amma bocame kun yeroo gara hojiitti seenu hudhaaleen baay'een isa mudachuu waan danda'uuf mana maree osoo qabaate, mana maree abbootii qabeenyaa fi mootummaa of keessatti hammate osoo jiraate biyyoota biroos jira. Addis poolisiin diimaandii haragoo guddaa'ochu haalu. Fedhiin dhimmoota imaammataan hammatamuu qaban jiru. Imaammanni amma fooyya'e kunis dhimmoota kanneen hammateera. Kana keessatti waa'ee hojii gamtaa bal'inaan kan ibsuudha. Dhimmoonni ijoo ta'an hedduun imaammaticha keessatti hammatamaniiru. Wixinee fooyya'insa imaammata qonnaa fi misooma baadiyaa akka galteetti kan fudhatame bittaaf gurgurtaa oomishaa yoo tahu qaamota dhimmi ilaallatu hirmaachisuuf gareen teknikaa dhaabachuun qoratee akka dhiyeessuuf murtaa'eera. Giiftii dureen zinnaash taayaachoo manneen barnootaa naannoo Amaaraatti hojjechiisan lama eebbisan. Godina Gondar Kaabaa magaalaa Dabaalqitti manni barumsaa sadarkaa lammaffaa Birhaan Dabaalqi jedhamu hojjechuun pirezidantii naannichaa wajjin eebbisaniiru. Manni barumsichaa birrii miiloona 14 akka hojjetames ibsameera. Manni barumsichaa dabaree lamaanii barattoota 1,800 ol akka keessumeessus himameera. Haaluma walfakkaatuun godina bulchiinsa sabaa waa gimraa manni barumsaa sadarkaa tokkoffaa Giiftii duree zinnaash taayaachoo hojjechiisan eebbifameera. Manni barumsichaa birrii miiloona 13,700 akka hojjetames himameera. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Ageenyaw Tashaagar manni barnootaa waajira Giiftii dureetiin hojjetamaa jiran qulqullina olaanaa akka qabanii fi yeroon kan xumuraman ta'uu dubbataniiru. Naannichis hojii fakkeenyummaa qabu kanarraa muuxannoo akka argatus ibsaniiru. Murni TPLF haleellaa misoomaalee bu'uuraa irratti raawwate adeemsa naannoo Tigraay deebisanii ijaaruu irratti dhiibbaa uumuu isaa dura taa'an paartii dimokiraatawaa Tigraay Dr. Aragaawi Barahee himan. Paartichi hojii naannichaa deebisanii bayyaannachiisuu fi taasifamu keessatti ga'ee isaanii bahuu fi carraaqaa jiraachuu isaanii dubbataniiru. Gabaasa Tigistee Shaanaw Nuuroo Amaanootu qindeesse. Naannoo Tigraayitti hojiin olaantummaa seeraa kabachiisuu xumurame hojii yakkamtoota seeratti dhiyeessuu fi naannicha deebisanii ijaaruu hojjetamaas jira. Adeemsa naannicha deebisanii ijaaruu kanarratti immoo mootummaanii fi paartileen morkattootaa naannicha keessatti socho'aa jiran hirmaachaa jiru. Paartilee naannichatti socho'an keessaa tokko kan ta'e paartiin dimokiraatawaa Tigraay TDP hojii naannicha deebisanii ijaaruu irratti bulchiinsa yeroo naannichaa waliin hojjechaa akka jiru dura taa'an paartichaa Dr. Aragaawii Barihee himaniiru.
Umni keenya kan murtaa'e ta'us bulchiinsa yeroo naannichaa waliin ta'uun hojii deebisanii ijaaruu irratti hojjechaa jirra. Hojii nageenyaa naannichaa eeguu fi naannicha qulqulleessuu irrattis miseensonni paartii keenyaa naannoo hedduutti shiree irraa kaasee hanga Maaca'utti akkasumas Maqaleetti bulchiinsa yeroo naannichaa waliin hojjechaa jiru. Haala naannicha keessatti uumamee tureen rakkooleen mudatan hojii naannicha deebisanii ijaaruu irratti dhiibbaa uumaa akka jiranis himaniiru. Sochiin deebisanii ijaaruu taasifamaa jira. Garuu qubsaa miti. Sababni isaa rakkoon geejjibaa jira. Iddoo tokko tokkotti ammoo rakkoon nageenyas jira. Kanaafuu uummata rakkate bira gahuun hin danda'amne. Sababii kanaaf yeroo ammaa uummanni Tigraay hedduun rakkoo beelaa, rakkoo qoricha argachuu fi rakkoo nageenyaa keessa jira. Wanti kun hundi walitti dabalamee uummata Tigraay irratti dhiibbaa guddaa uumaa jira. Kanaafuu mootummaan dhimma kana akka dhimma nageenya muddamsiisatti ilaaluun hojii deebisanii ijaaruu karaa saffisaa fi jabina qabuun hojjechuu qaba. Uummanni naannichaa bulchiinsa yeroo isaa filachuun gaafii isaanii yeroo dheeraa kan deebisuu fi aadaa dimokiraatawaa naannichatti carraa hojiirra oolchuu kan uume ta'uu Dr. Aragaawii Barihee himaniiru. Sirna dimokiraasii hirmaannaa uummataa cimaa qabu ijaaruun akka barbaachisus kaasaniiru. Sirna hirmaannaa uummataa guutummaan guututti keessa jiru ijaaruuf ciminaan socho'uu qabna. Ilaalchi uummata keessa kanaan dura ture ilaalcha gaarii miti. Namoonni ilaalcha hamaa kana uummata keessa facaasaa turan ammoo yeroo ammaa barbadaaniiru. Kanaafuu ilaalcha sana qulqulleessuun uummanni rakkoo isaa karaa isaatiin carraa ittiin furuu danda'uu fi yaadni mo'atee itti ba'uuf carraan kennamuu qaba. Sochii naannicha deebisanii ijaaruu keessatti hirmaannaan qaamolee hundaatu barbaachisaa akka ta'es Dr. Aragaawii Barihee dubbataniiru. Murni TPLF misoomaalee bu'uuraa humna elektiriikaa naannoo Tigraay barbadeessuu fi tajaajila calqabsiisuu fi hojiin hedduun hojjetamuu himameera. Hojii humnichaa suphuun hojjetameenii magaaloonni naannichaa murtaa'an humna elektiriikaa argachaa jiraachuu isaanii humni elektiriikaa Itoophiyaa beeksiseera. Murni TPLF miidhaan sararoota elektiriikaa irraa ga'ee olaanaa ta'us daayireektarri kominikeeshinii humna elektiriikaa Itoophiyaa obbo Mogos Mokannan himaniiru. ትግራይ ክልል እንግዲህ በነበረው የህግ ማስከበር ዘመቻ አደምስ ኦላንቱማ ሴራ ናኖ ትግራይ ትፍራፈሜ ቱሬን ቡራሌ ሚሶማ ገርማሌ በርባዳን ከሳቶክ ቡራሌ ኤፕሳ ኤሌክትሪካት ናንቸት ባዲን ኦላናን ቡራሌ ኤፕሳ ኤሌክትሪካት ተደቀበ በካ ኦላንቱማ ሴራ እቲ ከበቺ ፈማ ቱርትስ በካ ኦላንቱማ ሴራ እቲ ከበቺ ፈሜ ኢንቱርትስ ቢፋ ተጀደሜራ ወተሜ ፈካቱኒ ካንራ ወተማ ቱሪ ሲኒዋን ኡቱባ sararoota daddabarsa humna ibsaa elektirikaa ciccimaa baatan hundatu caccabaa ture. Kuni ammoo dhiyeessii elektirikaa irratti badii guddaadha kan geessise. Ihii dagmoo be elektirikaa aqribootu laay kaffiteenyaa yohoona wudmatni yaadarrasu. Gareen lama gara naannichaatti imaluun hojii suphaa fi kan barbadaa'ee bakka buusuu hojjechaa jiraachuus himaniiru. የህግ ማስከበር ዘመቻው ከተጠናቀቀ በኋላ በስፋት የሰራንባቸው ዱሌ ላንቱማ ሴራ አኩማ ራወቴን ሆጂሌን በልናን ሆጀን ከሳ እንተኮ ቡራሌብ ሳይለትሪካ በርባዳን ከነን ሆጂ ኢሳሃራዋቴን በከቡሱቲ ገሬ ሆጂ ከነ ሆጂታ ቱሬ ከለቲ ለማን ቡባስነ ቱሬ ገሬን ቶኮ ባህር ዳርራ ከ ዲያ ጎንደሪፊ ዲያ ትግራይቲ ሁመራዳ ሃንጋ ሽረቲ ከንቦቤ ገሬን ለመፋናሞ ደሴራ ከውን አላማጣ ማይጮ mahoni makale da hanga aksum gautti hoji kan akka ujituf kan bobbasne diana ne chatti garu hanga mat awasnta jeli charga chu indandenye sababnis gamaset medam borale ratti dakkabe wolana tawra kan ke bemrab bekul gin ska hun dressim srawch yetserru bihonim yederseu yemesertel matudmet kaftenya kemhonu anzar godina horro guduru wallaga ana horro bulukitti misenso naba oshane digdemi torba to anno jala olu himame humnoota nageenyaa godinichaa booressan to'achuu fi hojjetamaa jiraachuu waajirri bulchiinsaa fi nageenyaa godina horroo guduruu wallaggaa beekseera. Gabaasaa waajira dhimmoota kominikeeshinii godinicharraa nu ga'eef ababaa yookafanii dabalatasaa qindeesseera. Godina horroo guduruu wallaggaa aanaa horroo bulluqitti meeshaalee waraanaa garaagaraa humni badii abaawishanee ittiin lubbuu lammiilee nagaa ajjeessaa fi saamaa ture to'atameera. Namoonni abaawishanii fakkaachuun uummata nagaa manasaa jiraatu dararaa fi ajjeessaa ijoollee durbaa gudeedaa turanis walta'insa qaamolee nageenyaa poolisii fi humna addaa oromiyaatiin to'annoo seeraa jala ooluun isaanii himameera. Hoogganaan qajeelcha poolisii aanaa horroo bulluuq saajiin wandimmuu tasfaa qindoomina
qaamolee nageenyaa fi hawaasaatiin sakkatta'iinsa taasifameen miseensotni abaa'ushanee to'annoo jala akka walaan dubbatan humnoota badii abaa'ushanee dhabamsiisuuf hawaasaa fi qaamolee nageenyaa waliin ta'uun hojjechaa jiraachuus dubbatan. Walumaa galatti oopereeshinii aanaa keenyatti godhame ilaalamee hojii bal'aatu hojjetame. Hojiin hojjetame shanee qofa irratti miti. Hattootaaf saamtonni kanneen maqaa shaniitiin daldalan jiru baay'een isaanii. Akkuma isin amma agartan muka soofanii meeshaa fakkeessanii ani abaa'oodha abaa'oo shaneedha jedhanii uummata keenya saamicha garaagaraa kan irratti godhaman to'annaa jala meeshaan isaaniis. Isaanis to'annaa jala kan jiran jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira bulchiinsaa fi nageenya aanaa Horroo Bulluq obbo Faantahuun Taayyee olaantummaa seeraa kabachiisuuf hojii hojjetameen miseensotni abaa'ushanee 27 meeshaalee waraanaa garaagaraa kanneen waliin to'annoo jala oolfamuu himanii gara fuula duraas hawaasni aanichaa nagaan ba'ee nagaan akka galuuf hojjetamaa jiraachuu ibsan. Qabatamaatti yeroo ammaa kana meeshaaleen waraanaa kan qabamanii harka shanii irraati fuudhamee hojii. Nageenya keenyarra kan onni ta'ee jiru kilaashii gara sagal yeroo ammaa qabatamaatiin jechuudha. Kilaashii sagal rasaasa wajjin rasaasa boodattafaa rasaasa garaa garaa kan bireenii boombii hidhannoo kana wajjin diinni rukutamee jechuudha. Miseensotni abaa'ushanii to'annoo jala oolanis hawaasa naannichaa dararaa turuu eeranii gocha isaanii kanatti gaabbuu dubbataniiru. Anam naa ta'u didannaa nanachii gale waan ta'eef anaaf hin taane isa dura ba'ee haqee achii turee fi kanaaf immoo uummanni dargaggoon jiranii akka hiriira hiriiraaf akka daajalatti jechuun barbaada. Fuulaan duubaan nuun dorsisaa jiru asiin immoo siniif dhaabbannee jira jiru yeroo nuti deemnu immoo isaan bira yeroo keenya immoo akka daamatti nu ajjeessisaa jiraan jenna. Dargaggoota gaggoofanii naamuuf anarraa ka'ee jira anillee dura yeroo mana jiru kan natti hin fakkaanne waan ta'eef. Akka kootanii goomanii akka haganii hojii isaanii dhiisanii ittiin dabalamne isaan dhugaa fakkaate. Itti gaafataman waajjira bulchiinsaa fi nageenya godina Horroo Gudduu Wallaggaa obbo Mootummaa Korjee gama isaaniitiin abaa'ushanii guutumaan guututti godinicha keessaa dhabamsiisuuf hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Yeroo ammaa kana seeliin abaa'ushanii hedduutu qabamee to'atamee kan seeratti dhiyaachuu malu ulaagaa guutu akka seeratti dhiyaatu kaan immoo kallattii mootummaan kaa'e ittiin deemuudhaaf kan qophaa'ame ta'uu isaati. Daawwattoota keenyaaf ammoo gara odeeffannoo biyya alaatti dabarratti yeroo ceenu Afrikaa fi talaalliin vaayirasii.